jetu koreen dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo jidduu galeessaa dhugoomee jira. Koreen jidduu galeessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo magaalaa Adaamaatti mari'achaa jira. Balaayi Naqnaa immoo bannaan sinitti hima. Koreen giddu galeessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo gamaggama raawwii hojii raawwachiistuu adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itiyoophiyaa booda wayita mari'atu kun isa jalqabaate. Kunis dhimmoota akka biyyaatti ilaalaman haala qabatamaa Oromiyaan xiinxaluu fi gamaggamuuf korichaaf galtee ta'a. Korichis waltajjii cufaadhaan mari'achaa jira. Ajandaa dhimmoota jajjaboo irratti xiyyeeffachuun uummata bal'aa haala idil-addunyaa hubachuun akkaataa geggeessuun danda'amu irratti akka xiyyeeffatu miseensi koree hojii raawwachiistuu fi waajjira dhaabbata dimokiraatawaa uummata oromoo giddu galeessaatti itti gaafatamaan damee ijaarsaa fi siyaasa magaalaa obbo Habtaamuu Hayila Mikaa'el ibsa addatti OBN'f kennaniin beeksisaniiru. Haalli addunyaan qabatamaadhaan amma keessa jirtu, haalli Afrikaan keessa jiru, akkasumas immoo baha Afrikaa keessatti taateewwan ta'aa jiran dabalataanis immoo biyyuma keenyattis naannolee ollaa wajjin qabatee akkasumas akka naannoo keenyaatti haalli qabatamaan jiru waan jedhu kana ilaaluun. Haalawwan kanarraa kaane immoo hiikaan haalawwan kun biyya keenyaaf naannoo keenyaaf dhaaba keenyaaf qabannu maalinni kan jedhu kan sirriitti xinxalamee ilaalamaa jirudha. Waltajjii koree kanaan dimokiraasiin keessoo dhaabaa fi hawaasa bal'aa bira jiru sadarkaa maaliirra jira dhimmi jedhus xiyyeeffannoodhaan xiinxalama. Dimokiraasii keessoo keenyaa bal'isuudhaaf hojiiwwan maal hojjechuu qabna. Akkasumas immoo dimokiraasiidhuma hawaasa keessatti dagaagsuudhaaf bal'isuudhaaf hojiiwwan hojjechuu qabnu maalinni kan jedhanuu fi rakko bulchiisa gaarii akkasumas immoo kiraasaabdummaa kana darbee hojii olaantummaa seeraa kabachiisu keenya maalarra jira dhimmoota jedhan dhimmoota gurguddoo kanarratti kan mari'achaa jiruuf. Hooggansi dhaabbatichaas adeemsaa fi haala baratame keessaa bahee fedhii hawaasaa faana tarkaanfachuuf ciminaan akka hojjetamu obbo Habtaamuu Hayila Mikaa'el dubbataniiru. Kanaan duraa haala barameen qofaan deemu osoo hin ta'in haala barameen ala taateewwan yeroo hunda uumaman kana dursinee hubachuudhaan. Dhaaba tarkaanfataaf fuulduratti tarkaanfatu dursee rakkoowwan hawaasa keessatti mul'achuudhaaf jiranuu beekee kanarraa ka'es hojiiwwan hawaasa bal'aa fedhii hawaasaa guddachaa jiru fedhii hawaasaa guyyaadhaa guyyaa jijjiiramaa jiru karaa hoogganuu danda'uun of cimsee of jabeessee.